Sheeka keenya. Ustaaz, immoo keessanitti warra koo naa galchaa. Kussu ummak sababii keetiin ani haadha manaa koo immoo keessaa baasee taa'aaraan. Dhageessee? Sababii sheekolii warra akkanaatiifan, sababii sheekolii warra seeggaa rukutanuutiifan, yaa sheekolii wallaahii Rabbiin walirraa nun buusu anaa wajjin kana booddee. Ana nama masgiida salaachisu maallaqa na nyaannaan naa baasuu diddanii, siti galee naa baasuu diddan miti, Rabbi fideen harkatti sin gate ka. Amma nam kun sheeka immooti nama 250 qaraasisa amma kun jedha kun. Ilaala. Yaa Rabbi, bakka itti ijoollee qaraasiman dhabneerra. Ani haadha manaa kootii immoo keessaan baase ani baatamaam. Oh. Nan baase ani immoo keessaa. Sababii nama zaalima akkanaa jechuudha. Eh, wallahi jiru warri waan akkanaa hojjetan, ijoolleen natti himte. Qaraasise jedhee mucaa kallalee. Baalageeni kan gendoota namaa balleessitu jirti kan. Si qaraasise jedhee mucaa gruppiitti keessa jechuudha. Lakkii, ani Jaafar Bayaanii biratti qaraa jira jette mucaan. Lakkii, Quraan inni Ustaaz Bayaan qaraasisuu fi ana hadiisa Rabbii qaraa maal jedhee mucaa taallalee sagalee isaa jira, ragaan na bira. Waa hedduun na bira ga'ee jira. Maal abbaa isaa dhossitan kana gad hin baaftanuu footoo isaa? Maaliif dhossitan? Maaliif wajjin hin maxxanfamne? Warri shamarranii, warri dhiiraa zulmii dhiisaa. Dubartiin kophaasii paantiin baafattu dubartiitti faradinaa, dhiira isa baafachiise wajjin galchaa gabaadha. Nama ilmoo sadii qabu kun. Nama ilmoo sadii qabu kun. Ilma Islaamaati ofiin jedha. Sheeka ofiin jedha. Ilmoo keessatti ijoollee ofiin jedha. Isa maa dhiiftan moo maaliif intalatti kaatan? Intalli koo nama kaleessa shahaadaa qabateen. Intalli nama shahaadaa qabate. Kanaaf namitti viidiyoo gadi baaftee mucaa dogoggorsiiftee, viidi Kaanaadaa miti yoo barbaadde, Ameerikaa miti, masaraa Abiy keessa jiraadhu yoo barbaadde jechuudha. Eesse haga mucaa kana fokkisiifte atis wajjin fokkifta. Allaqe. Ani hin beeku ishee kakkala. Ilaa intala. Waliin sabsabaa ba'anii nama akkanaa hin beeknu jedhanii ofirraa balaaleffachuu qaba tokkoffaa. Lammaffaa immoo warri immoo keessatti markaza keessatti ijoollee qaraasisu, sheekoliin guguddaan, ulamaan akka namni nu amannu, Sheekh Amiin Ibroo, akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa minaaminiin, namoonni jaallatamoon adda baasuu qabu. Akka warreetii keenya qaraasifannu, akka warreetii keenya obbolaa keenya qaraasifannu, sheekolii sahihaatii fi sheekolii immoo video callii adda nu baasuu qabu jechuudha. Maqaa Quraanaatiin deemanii yeroo ijoollee dhaqxee markazatti galtee profileii uffatte keessaan dhaqanii assalaamu alaikum, maasha wallaahi wa billaahi, an kan nama guddaa jechuudha. Baay'ee namni guddina biratti salphataa kana na fokkisiisa. Maasha Allah, Rabbi sirraa jaallatu, miira kee intinaa godhe kan jedhu na bira jira viidiyoon. Dhala kan nama isin beektan utuu nama fidee innaa lillaahi subhaanallahi jettanii baqattan jechuudha. Rabbi sirraa haa jaallatu, miila kee hin argina ijoollee viidiyoo. Rabbi satarame, ani immoo sataru kana booddee. Rabbi nunan satarii hin sataru ani. Erga dubartii duuka fiiddanii fokkisiisuu ta'e, anis tokko tokkoon keessanii isin fokkisiisa jechuudha, gadi isin baasa jechuudha. Qaatan viidiyoo keessa walitti qabachuu eegale. Biyya eessaatii namni guddaan akkanaa? Rabbi sirraa haa jaallatu, miila kee maal jechuudha kun? Akkamitti warra keenya amansiifannee ilmoo keessa galchina? Warri qulqulluu taatan, warri markaza qabdan, gadi ba'aa nama kana balaaleffadha awwalan. Tokko ka Bashaar jedhamu sheekni aaraan dhufee dhungachuun hin ta'a, hodhuun hin ta'a, maal ta'u, akkana gochuun hin ta'a, arraabuun hin ta'a, qubaan hin ta'a jedhee dubbate. Maal yaa Rabbi, qiyaamaa maaliif gadi bu'aa jiran? Sheekoliin ija koo dura dhaabachuu hin dandeessu jedhe. Namni nurraa qabu dhabame. Sahiha ta'ee da'iifa ta'ee dhiibnee taa'an. Ijoolleen warri mucaa intala kanatti duulaartan maa duultan? Hin duulinaa isiniin hin jedhu. Isin ajajuu hin danda'an, garuu Rabbiin sodaadhaa. Nama kana anatu footoo isaa gadhiisaa, wal bira ka'aa, zaalimtitti zaalimticheedhaati gadhiisaa. Wal qixa ta'a. Inumaayyuu. Yeroo kaan dubartiin Isatu irra badii qaba. Egaa isa irra badii qaban jedhe kaan. Kadhaa Yeroo meeqaan kaan itti baase? dubartii Ilmoo qalbii koo isii kadhaa bulchuudha. meeqaan itti baase? Yeroo Kadhaa meeqaan itti baase laa? Wallaahi dhagaala ila wallaahi billaahi tillaahi dubartiin dhaqii paantii baasi jennaan fiiddee ittiin baaftu. Hin baaftu wallaahi. Kadhaa meeqaan Haati baase? manaa ofiiyyuu giiftii koo jennee adda dhungannee uffata baasisaa jiru keessa taatii warri ofiitu giiftii koo bareedduu koo jedhamtee uffata baasaa jirtu keessa sa'aatii yoo haati manaa keenyaa nutti mufatte uffata guyyaa ittiin oolteen dhuftee ciisaa jirtu keessa dubartiin biyya qaraa jirtu Moonaalizaa wayiiti moo inni? Waa bareedina isaati sii macheesse moo? Yawwana maasha Allah insha Allah subhanallah rabbi si haa guddisu qalbii kee rabbi hin cabsin kun akkana jedhee waraabbate garuu mucaanis araadaadha meeshaan isaa ammas hanga amma fardaa ga'u na bira ga'eera. Anatu fokkisiisa kasammoo. Man satarahullahu man satara minaamin isin jettanu namni nama satare intala durbaaf saaxilee dhiira sataruu miti ni jedhame. Lamman jara erga satarin namichaa waliin anatu immoo fixata jechuudha. Ishii maal gootu waan. Ijoollee warri meeshaa namichaa ilaaluu barbaadan telegiraamii sinii baneen jira kottaa seenaa siniifan dhiyeessa ragaa wajjin akkan hin sobne hin beektu siniifan fida isas isis bakka barbaadde irraa kutaati akka tiktookii keessa hin adamne fokkisiisaa biyya duniyaa irraa galchaa barbaadde malee mucaa qofatti hin duulina cubbuu sinitti ta'a. Inuma mucaa dhiisaa. Mucaan dhiifamuu qabdi. Mucaan Ilaa ofii dhaqee tokkoffaa isatti ijoollee qoqqotee islaamaa baase dhaggeeffadha. malee Intalli isa dhaqee qoqqotee baase. qabatte tokko jedha. Intalli kun nama dhiyeenya shahaadaa qabatte. Nama hedduuti sii jibba. Namtichi kun nama islaamaa markaza keessattan nama 270 qaraassa nama ofiin jedhu. Nama sheeka an ofiin jedhu. Viidiyoo irraa waraabbatee fide miti kan isaas waraabamee dhufeera. Mucaan araadaadha. Amma namichis hojii fokkisuu inumaayyuu silaa kan fokkisuu qabu dubartoonni. Dhaggeeffadhaa dubartoonni. Dubartummaa keetti shari'aan islaamaa wallaahi dubartiidhaan mirga guddaa kenne. Wallaahi dubartiin kan kushiinaatiin jenne. Wallaahi dubartiin garbittiidhaan jenne. Dubartiin mana keessa taa'u dhiirri hojjetee fidee jiraachisu dirqamarra kaa'e. Ati silaa jireenya nuu ta'uu dinaa wal gargaaraa jirra malee silaa deessanii guddifattu. Ijoolleen shamarran biyya Arabaa gatii mucaan kun biyya Arabaa jirtuuf yeroo hedduu gadi baatanii boossanii rabbi maqaa nu nyaate hin jedhinaa. Dhiiran maqaa isin nyaate. Wallaahi rabbi maqaa isin hin nyaanne. Wallaahi billaahi tillaahi rabbi maqaa isin hin nyaanne. Dhiiran maqaa isin nyaate. Dhageessanii ofitti badii fudhatin dubarti. Anas siin jedhe ofitti yoo sheekni akkamii ulamaan akkamii gadi ba'ee balleessaadha siin jedhe hin fudhatin. Intalli kun fiiddee itti baafatte qoradhaa fidaa namicha amtaa fidi namicha mee nan amansiisa. Fiiddee dhattee hudduu jala qabdee baasi shari Allah insha Allah maasha Allah nan beeka warra kanaa gogaadha jara kanaa kun viidiyoon banameefii jennaan namarraa iyyuu hin dabanu. Tokko tokkoon keessanii iccitii keessan warri hattaa ilaala naa soosisina. Waa hedduu rabbii sodaadhu yoo rabbii sodaatte kottu na wajjin bulu warri jettan waraabbadheen jira lakkoofsa keessanii wajjin akka ragaa ta'u hunda of harkaa qaba. Rabbii sodaadhu kottu na wajjin buli kan jedhu hin jiru. Kophaa ijaadha. Dubartii ashamaqaquudha dubartii cabsuudhaan cinqamina. Dubartoonni of eeggadhaa rabbi isin eegu. Dhageessanii dubartoonni rabbi isin eeguu ammas of eeggadhaa. Aanatu qalama bakka jira. Dubartiin harmasii akkana baaftee hin agarsiistu ofiin. Anatu fannifama kanaa jechuudha. Ragaa waliin natti kottobbaan barbaadde feetu aktivistii taata, feetu feemasa taata, feetu sheeka taata, feetu qeesii taata, kottuu na waliin falmi. Dubartiin paantii miti harmasii hin agarsiiftu. Kadhatamtu malee. Kadhattanii kakaa lafarraa fixxanii insha'Allah ni namni maasha'Allah ni namni siiksitanii gangalattanii qalbiin na cabeera qalbiin kee haa cabu jettanii ijoollee abaartanii sodaachiftanii janajjantanii erga baafachiiftaniin booda viidiyoo waraabdanii fiduun beekumsa keessanii miti. Namni maqaa isin nyaate ijoollee biyya Arabaa rabbii miti rabbumaan maqaa nu nyaatetti of hin abaarin. Shamarran maqaa keessan irratti abbaa barbaade inni isinaa anassin hin jedhe. Dhiisaa of qulqulleessuu jettanii shamarran tokko tokko. Rabbuma maqaa nu nyaate, Rabbi si haa balleessu hin jedhinaa. Yeroo kaan dhiirri qalbii qaba. Yeroo kaan dhiirri dubartii caala. Yeroo kaan qalbiin dubartii xiqqoodha, dhadha'aadha, isiinuu yeroo dhungatamte baqxi. Yeroo kaanoo, yeroo badiyoo dubartii tabaaramti maaliima? Rabbiin birattis, nama birattis, abbootii gadaa birattis, Oromoo birattis, eessattuu dubartiin qalbiin isii xiqqoodha. Walii gallee fudhanneerra. Yeroo badii maaliif qalbii isii akka waan guddaa ta'etti ilaalama? Dhiirichatti moo dubartitti duulamuu qaba? Mee naa himaa mee mee. Na wajjin namni falmuu barbaaddan kottaa, namni dubartiin badii qabdi jettan. Anaa wajjin kottaa falmaa, haqarra dhaabadhaati. Yeroo badii maaliif qubaan dubartiitti qabnamaa? Nutoo baddale, amma dubartiin tokko yoo gadi baatee na himatte anatu baddale, waa tokko ciqiciqii malee. Kadhannee adaraa dubartiin doofaan akka inumaayyuu dubartiin tabaarte salaxxante hin gootu kana. Dubartiin doofaan immoo hin sodaatti. Rabbii jedhiiti. Yoon si waraabe Rabbi qurcii naa godhu. Rabbi kunkii na haa godhu. Rabbi duniyaa aakiraa na haa hongeessu jettanii irraa waraabbattanii kaatanii fiddanii maxxansitanii. Dubartoota biyya Arabaa jechuun sheemii isin hin qabu? Maal isin gootu dubartiin biyya Arabaa? Osoo dubartii biyya Arabaatiif kabaja qabaattanii dubartoota biyya Arabaan jettan uturtan. Kanaaf anaa wajjin falmuu barbaaddan waliin falmina, haqarra dhaabannee waliin dubbanna. Balleessaan eenyunni? Namicha. Akkamitti balleesse? Namicha. Namichi Quraana Rabbii fudhatee dhufee. Baarakallahu fiikum jedha. Baarakallahu fiikum bani. Wallaahi. Dubbadhaa ustaas. Abbaa tama. Ilaa waan akka kanaa kanaan dura dhaga'eera. Maal jedhu, akkana maqaa kitaabaatiin itti dhaqanii ka'anii maan keenyas ilmaan jirti, obboleeyyan achi jirti. Keessaa dhaqee akkana tasaasee baarakallahu fiikum jedhee jennaani mucaan egaa. Ana wallaahi billaahi baarakallahu fiikum miila kee ol qabi ka jedhun argeera bira jiran sinin jedhaala sinii erguu keessaan. Waa meeqa safaree jira garaan koo. Ijoolleen irraa gowwoomsanii kana hojjetu. Dubartiin immoo kennoonni immoo wallaahi kadhaa meeqaan waa meeqatti qara'an malee uffata ofirraa baasuu miti akka tamma jettu harmatti kan. Isa gisee wanti tokko akkana argamee kan dubartii bakkee ba'e jabaadhaatii nama isii bakkee baase sana barbaadaa isatti duulaa malee isa Rabbi jedhaatii dubartii isa dubartiitti hin duulina. Wallaahi dhiisa, dubartiin miskiin. An kanan isiniin jedha, sagalee kee qabeera Mubaarak. Malee Rabbii jedhaatii Rabbiin sodaadhaa waan akka kanaa. No. Ani inni jedhu abbaa tamaam. Dubartiin da'iifa, dubartiin dadhabduudha. Tokkoffaa dubartiin amaanaa keenya, Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam amaanaa nuun jedhaniiru. Nama sangaa ammana ga'u sataranii, nama sangaa ammana ga'u an sheeka ofiin jedhu, immoo keessatti nama 250 barsiisa ofiin jedhu, sataranii dubartii miskiina, dubartii dadhabduutti duuluun maal jechuudha? Tokko. Dubartiin karaa biraatiin dadhabduudha jedhaa, kara kanaan immoo yoo kara kanaanis ta'e dhiirri 25% waa kajeela jedhan saayinsiin. Yoo gara saayinsii dhannes dubartiin 75% waa kajeelti, utuma siin baafattee nama jala qabde iyyuu bakka fedhii isiititti guddaadha jalatti. Isumaayyuu dubartiin keenya hin qaanfatti jara keenya. Gaafadhaame warra viidiyoo waraabee waraabee gadhiisu gaafadhaame akkamitti baasifte jedhaati kadhaan inni kadhatee maraataan jira arma kee argu malee du'eeraan of ajjeesuufan deema jedhee dubartiin dinaa keessan immoo dubartii biyya Arabaa warra jedhu nan hiba hoolaan tokko tokko jechuudha. Dubartiin biyya Arabaa du'aa duutee si caalti, janaazaan si kanaaf gala. Kanaaf dubartii biyya Arabaa du'aa asii biyyatti galchina. Duutee gatii si caaltuuf hoolaa. Dubartii biyya Arabaa hundatti hidha shamaaqaquu barbaaddaa viidiyoo nama tokkootiin isa hooleeyyii jechuudha. Dubartii biyya Arabaa warra kaleessa Liibiyaa keessaa si baasaa ture, warra dhukkubaa gaddaaf gadadoo keessaa si baasaa ture. Walitti qabdee dubartii biyya Arabaa jettaa sanuu. Baalagee. Tu dubartiidhaa kabaja qabaatte walitti qabdee akkana jettu. Ashamaaqaquu jechuudha kanaan. Amma gaa dubartoota ijoolleen durbaa tokkoffaa irratti shamarran, yaa shamarran biyya Arabaa keessaa dhiirri keenya bineensa, eeggadhaa keessa keessa jedhee sin gorseera kanaan dura. Adaraa, adaraa, shamarran biyya Arabaa. Adaraa jedheen sin kadha. Video calliin sinitti hafuu sinin jedhe. Gaafa dhiirrii keenya kunkiidha beektaa? Gaafa ati azzantee fi viidiyoo bantee wal jala janaa irraa hoo jettee sin laalladhe viidiyoo bantee fi bor immoo maal jedha? Rabbii jedhiiti rifeensa kee adda kee qofa naa agarsiisi siin jedha. Hangatiin beeku bani. Yeroo tadha adda keetti agarsiifte bor immoo Rabbii jedhi gara booddeetiin hamma inni ga'u naa agarsiisi siin jedha. Yeroo ati bor immoo azzantee fi bakka na jaallataa jettee itti agarsiifte gaafa guyyaa sadaffaa gara gurra keetii ol naa qabii jedha. Bitaarraan ol naa qabii siin jedha. Shaarbii kee guutuu ofirraa fuudhee jedhee rifeensa kee waraabbataan. Bor immoo tamu immoo dhiifama naa godhii siin jedha, maali natti jette, rifeensa kee natti tollaan waraabbadhe jedhee sitti erga. Ati rifeensi kee qullaan isa bira ga'eera amaanaadha jettaani ishii siin jedha eeyyama kee malee waraabe. Iftaan immoo qoma kee sana natti tole meemee adaraa laphee kee natti agarsiisii siin jedha. Ati miskiinni koo gowwaan gowwummaa utuu hin taane gara laafummaa keeti. Garaa laaftee akkana gootaafi. Rabbii jedhiitii bucuu sii gara mirgaatiin gad naa butii siin jedha. Gadi buttaafi. Gaaraa ol naa qabii siin jedha. Ol qabdaafi. Harma kee waraabbataa jechuudha. Aboo tunaa jedhi waraabbadheera jedhee sitti erga. 2. Gaafa sadaffaa paantii gosa uffattee jirtu qofa naa agarsiisii siin jedha. Faaraan ta'in sitti himaan jiraan irraa saaqee. Paantii qofa natti agarsiisii siin jedha. Gaafa ati surree kee bucuu sii gadi buttee yookiin guddii gadi buttee diimaan kaa'adhe jettee itti agarsiifte shari Allah siin jedha achuma. Bineensa bineensaa olii dhiirri keenya bineensa bineensaa oliiti. Dubartoonni naala buukum isinis. Viidiyoo koolii dhiiraan hin haasa'inaa bannaataachuu isin kadhadheen dadhabe bar. Hin haasa'inaa, dhiirri keenya bineensa. Amma yoomitti shawwadamtu garuu? Amma yoomitti isin duukaa iyyinanu? Namni isinii azzanu hin jiru. Sababii tokkittiin kee dogoggorteef silaa dhiiratti kan duulamee dhiira baalagee akkanaa of keessaa baasuu qabu, dhiirri laayivii galee hundinuu viidiyoo hojjetee dubartii biyya arabaa jedhee si abaara. Obboleetti, qalbii ijoollee biyya arabaa keessa sin galin. Wallaahi dhugaan si gorsaara onnee koo keessaa. Qalbii ijoollee biyya arabaa keessa sin galin, ijoollee biyya arabaa sitti boossi obboleetti. Baqqaa dhiirri bineensaa dhiisi. Itti heerumi jiraadhu baay'ee. Biyya ta'u itti heerumi jiraadhu. Kun amma nama fakkaata, amma maal saamudaa fakkaata amma. Islaama ofiin jedha, kun. Nama fakkaata amma kun namni shari'a Allah Rabbii jedhaati warri intalatti duulaa jirtanu bareedina namicha kana saayyuu.